Malee dhaadannee dubbannu waraana duuba abdannuumi guddaa ka qabu. Isinii fi Rabbi qofa abdanneeti kan dubbannu jechuudha. Ta Rabbii Rabbi bira jirti, ta isinii immoo isin bira jirti. Akka amma duraatitti falmannee dhaadannee girgaara fedhetti buune warra taankii meeqa qabu Feesbuukiin akka harcaafne sanitti har'allee taayitaa seente tana akka biyya kanaaf ta'utti, akka ummata keenyaa ta'utti ka godhuu dandeenyu. Ani isin hin kijibu, mootummaan isin haa kijibu. Ce'umsa kana bakkaan gahuudha humni kan jiru qeerroo kana, humni kan jiru isin harka jechuudha. Akka humna isinii taanu yoo ka barbaaddan taate, akka immoo nu hin bitamne beeka. Namni jijjiirama, namni jijjiirama, Rabbi malee namni jijjiirama. Kan maan har'a isin dura dhaabatu kun boru isinitti gad galuu danda'a. Bigaraatii dubbii waan biraa nullee akka kararraa mayi akka dantaa teessan qofa. Gooftaan keenya ummata jedhamti lammaan gooftummaa keessan mirkaneessuu qabdan. Akkamitti mirkaneessu? Tokkummaa keessa, cimina keessa, bakka sirri irratti nu bira dhaabachaa, bakka dogongora irratti nu dura dhaabbachaa, tokkummaa yoo ka deemtan taate, haga dhumatti ashkara keessan jabaa taanee itti deemna jechuudha. Ka onnee qabu sana gabricha jabaa. Yoo ammoo isin qoqqoodan taane, namni siyaasaa akka naggaadee yoo ta'eef jumlaan gurgura. Yoo gaafa gabayaan ho'ite jumlaan gurgura. Gaafa gabayaan qorrite chirichaarotti seena. Gabayaan Oromoo ho'ite jechuun tokkummaan Oromoo gaafa cime, paartileen siyaasaa, hoogganni siyaasaa waan Oromoo maraaf ta'uun as baya. Gaafa isin immoo gosaan, amantiin, qe'een wal qoqqooddani, shunkurtii fi goommana chiricha.